رضي الله عنه أنه أنه مر على صبيان جولي ردف جا نبي فسلم عليهم السلامة يا عن أين أنا سيد فقا فسلم عليهم السلامة وقال نجي رسول ربي كان خدل قتي بروا أنا قفامتي متفق عليه. نبي جولي برتكا سلامتا خان إنجين برم كن يعني سر بريتمان أكيد دبي سني دلقي كان غابو نبي فا أردفه أنس وانو قال إن كانت يجون شاني يتات إنه يجون كان النتات بتين دقن تات من إمام المدينة قبروت مدينة الراني تات تأخذون يجون تقبض تات بيد النبي صلى الله عليه وسلم النبي لا تقبض تات فتنطلق يجون سان ديمت حيث شاءت يجون بكما فيتين ولين قدين ديمت يجا رواه البخاري. قبرتي دنان ديمتنا كم نقول وربادي ديم سيديما ولوان دلقان قبان جنيني ونسيمو ديمو بقاتنا هاي اسم فوتة قرتي قابمان تو قربي منهم ليسر آل الحقوق لا إلى حقوق ورشد يشود مسترشدين ليشا يشاهدوا أفعاله وحركاته نبي فوتة تقاهنون بكها يمتقيتي أكرا وانتجو جلما ديما أنا قبضي قبرتي بيغا أنت لبرو قبي ديمان سين غاجي نبي جنجيو في قبرتين عجميومان قبضو قبري هاي تديمتون دون قبرتي إن ملي دلاتاني الان تانا كان نبيين تكانتو إن عادي كما قدو ملي أكسانتو أما مال جتشو سيغرسيس نبيين عليه الصلاة والسلام نبيين محمد هي ديبي قبرتمان تكتن نمنو خونو قبين نما جام تن نمنو ويتم بين قد آنتين سنية نبني بيه isiisan karuma akkuma isin goote ta'uufi lafaa keetti harkabdee harkiftuus jaluma deemu mee ajaa'ibilaa bakka tana eenyu geeme san dhiisi waardiyaan isaatu mee tokko hin siimaa gad deebi jennaan gad hin deebu waardiyaan afaan ulaa haa taa'ee immoo warri aangoo qabu kun mee ta gad deebi jennaan naa gad deemu boolla achittiin gad deebi achitti kaa'uu fedhe achi gannaa maa kun jee laal hanguma san irra jira aanaatu yaamuu qaba malee inni kamin naamee ani itti dhaqa hangasuma keessa jira. قدامي تقول إنسي ما يجين خبين في الرقبة يجي ركوا قباسلا أسي أوفا جت رباسلا خوتو وانزم بابا دبكان جنو خوتو تنابر قاتسانا تنابر رابوتي نيمام كانغون سر رامبون إلى قيامة اللي أنبياء وندرة خنا قرسونيتو جبريل كانت هرمسين أكا خنا بر غوتانغا غوتانيتي دي لفتنا رمولچون كجبا هاي عالم خيسا نمني وارديا هركفوله تاريخ عن تقلال مينستر تي يبل جوتي نما تو كومولا مخان تاريخ دبت انجر عالمان خيسا عالمان ارغمو انا خيسا سنونو خجي زمرزي تو يمس رازاني اولا نكم وانت اركتتي وارديا ولا تا ايغو خدفه چي اركه فودي حافظ القران اتي اما زكسي وجي ورا هوا قرتو بي دكتور جبني يو ساينسي تاتيس وري جوي قرتويس أكن أوجينا حافظ القرآن ورا كتاب ما قال ما شيء تجلس هو أنقول رب نامي واردياسا أولاً دربيجي يقامو وادي دميشن أكا أوان تكلامي ومنقول إن كم نوري أنقول كابو إني كوفتين إرمولي سيجو أكا جرا خنا شروكاس جرسي سيومدا وادي دميشن مال قال لك في تجاوزنا الجزيرة ويسن دقيقة فردين وايدو وان إني خاين أديسقول وان يصدقول وان أدقول يتلا بغيزه akkasi gaawwan sababu jalaa waraabin leegaarii waa hedduu takka waan sana nummaan kun odoo dammaqee itti jaalatamu kuunummaan odoo deeme waan rabbii lafa kaa'e wanti sun hundinuu wama rabbii lafa kaa'e mana biyyiin alayhi salaatu wasalaam gabritti hin deemu jechuun waardiyaatu gabrara warri wayya jechuu bara akkas jechuu bara haa eegi gaamee nuun waan as wanni bakka islaaminaan geessu tokko hin geenye wanni islaaminaa akkatti irraa cufuudhaaf akka islaaminaa tana inni mi'eeffannee bakka gaaddisa jidduu ta'anii girdoo jidduu ta'anii سلا نمني سلامنا خنا كانت كقدري فتي وان كان ولي نمني وبرو تكن دغو نما منتي ملي كونو حصلا كفرما قبسنو كفرما قبسنو رحمت اي زخيزي يا برحمني نما منتي خيزي را دوبي اخي مال ينا وار ربين دين كنا دين اسلامات وانا ما قلبي خا اومته مرجع كابرا لي خا ايغ رب ملين منجر ما كون امني نيغباجه بليز مرجع نم بليز نه بليزتي خنا من كون نه غوت ammoo amantiin dhuftee hunda likkii takka fidde laal mijjeessis. Namtichi korummaa isaatii akka miidhamu hin goone akka inni dirqamu hin goone akkasitti hundaa'u lafa keessa haara baafataa kam silaa kuunummaan odoo beeke. Kaana nu beeyti immoo Yahudaan odoo aaleen tokko irratti hin dammaqe Yahudaan irratti dammaqe. Dubbii tana Yahudaan irra dammayxee jirti. Yoo islaaminaan mi'eeffantee namni mi'eeffate wali nuti teenya dachiin nuun citteetteetuma daftee karaarraa akkama goote waa gadii warra waan san shurukkaa nama agarsiisuu qabu. Haaya. وعن أسود بن يزيد قال سئلت سئلت عائشة رضي الله عنها ما كان النبي صلى الله عليه وسلم ما كوجت نبي جنيني من سا خيزتي قالت ni jette kaana yakuunu jechuun nabiyyiin barkanni ta'e yakuunu ka ta'u fi miinati aalihi tajaajila warra isaa keeysatte. Yaanii ni baante khidmata aalihi warra kaddame jechuudha. Idaa hadarati salaatu salaanni hoggaa dhufte immoo kharaja ni deema gara salaataa deema gizuma san. Rawahul Bukhaarii. Mana keeysaa gartee gaa maal godhaa jennaan. Warraaf gartee tawaadu'a isaatiif jecha gaa waan akka re'ee faalleen ilmaaf jedhan. Ayyi ati hangasuu isin jala bobeeffadhu jeetuma re'ee elmuufi. Ayyi hangasuu kophee san naa wali naa sii diraa fidi jeeni kophee hodhuufi jaartii isaatii bar. Atummaa hodhanne tuni akkam na godhuu feeti hin jenneen gaa. Waa gadi ilaala ati sannaa sii kanna ati imma tana godhadhu akkana jechuu balaa dubbiin. Bar waa guyyaa tawaa baaba tawaadu'a qaraan gaa Adam xiqquma qaraanii bar. Baabaan kana gafinnee madhaa buyaana malee way wayyeessu yaan. Baaba tawaadu'a kanaan nuun galiin laala amma nabiyyiin alayhi salaatu wasalaami warra kana akkana kaddamuu tana ajaa'iba godhi gaa. Hayyee ree ilmuu fi isaa ammaas darajaa isaatii fi ati ree keessa gad deebi'uu laali gaa. Ree keessa taa'uu. Egaa isaa darajaa san jiru. Ammas deebi'ee waan xiqqo xiqqoo mana keessaa godhuufi bakka ishee takkatte faa kophee faa waa walitti diddiruufi taa'ee. Egaa nama xiqqoo malee jiruu irra wayin laaqamtee afaan wallaalee dhame tokko fakkaatee oguu jilaala. Akkas fakkaattii bara oguu jikkatti ija fagoo saniin gisee akkatti jilaaltu akkas fakkaatti. Ammoo iskisiin akkasii miti. Bakka tana dhufuun qalbii tee gad deebistee as bakka tana fidu jechuun mee maaliin si godha Maaliin si godhu yaa habiibati yoo jetteen bar waa takka hin qabu jechuudha. Mee maaliin si godha mee ba'aa tana faa naas danda'a fidi naas irraa fuudha jettee. Fidi naas irraa mucaa kana faa fuudhee deemaan jettee irraa fuutee deemuuni. Ni gama. Ati akkatti humna hin qabdu fidii anumaa sirra wayya. Waan isii haara baafachiisaa dalaguun waan nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam namni oguu kana ta'e bultiin oguu takka bultiin amma gandii ala wal guuysee naashidaan isa heddummaаттee lafti badde tun. Bar bultii wallaaltee yaade gadii wal bulchuu wallaaleeti. Laalee ala waa funaannachu jira namayyuu yaa'ee amma. Manaa wal yaaseeti ala funaannatu jira ala. Akka san maaltu godhe ennaan bultii tanaatu hin galiniif. Mee jaarsa akkanatti kan nama kaddamee ati narraa rakkachuu hin taatu iyyuun kan eessa jalaa baati intalti ni duutiif malee akkanaa kan. Egaa inninis akkasumatti isiinis mee wagguu san manni kun tole nagaumaan jannatumaan ilmaan faayidaa qabu horan odoo mataa wal garan galche. Nama akka itti bulanuu hin beekin, mana keessaa akka itti bulan hin beekiniitu fuudhee akka malee godhe laal. Dura isaa namni tana beekee tana addaan baree akka itti nama bulchan bareeti fuudha jennaan odoo hin beekne fuudhaniiti fuudhallee maqaa balleessanii akka namni kunillee itti seenuu sodaatu. Nama godhanii karaa muceessanii jechuu bara. Bakka karaan ijoollee muceessa bakka namni kufu ta'u gartaniimi. Namni garii akkas ilaala. Fuudha kana fuudhee karaa muceessee nama hunda sodaachisa. Khalqiin deemuun ammoo fuudhuma sodaata. Akka abalu goota. Abaluu duratti karaa sana intaltun akka jaamsite. Akkuma ilaalee namni kun. A'uuzu billaahi mina shaytaan. Xiqqoo malee la'aanatti galfachuu fedhaan jala la'aanata. Gurbaa kana dur sadarkaa inni jiru. Arra mee bakka intalli tun goote ilaala. Ni gaboo. Qamisa duraan gad deebisee kaatee ol deebisee kaatee deeman gartanii. Ni gaboo dubbii addaa. Akkana nama godheeti akka namni fuudha asli jibbee kan qabeenyaa numa qabu maddi galee taa'u godhee jechuudha. Ayi gaamee nu yaa bulee. Akka nama godhan gaboo. سيد رضي الله عنه قال قال انتهيت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي ربي نينجي وهو يخطب على قرسنجي. قلت يا رسول قلت الله. نينجي يا رسول الله يا إرجما ربي رجل غريب. رجل غريب an gurbaa fagoodhaati jee. Jaa'a yas'alu. Jaa'a dhufe gaafatuudhaaf diinsaarraa jee. لا يدير Hayyee gartee Laa laa yadrii. yadrii diinsaa kan beeyne gurbaan amma dhufe kun ifuma ba'a namaa diinuu waan Maa diinsaa diin. ta'een beekuu jee. فأقبل Gurbaan على ammoo asi gaafatu kun jeeni bakka xummar dhufe namni maddi dhufe kun garran kaane gariib jeeni bar bakka jabudduun dhufe jeenan asiin dhufne. Hayya warra asiitii miti jeen faaqbala alaa rasuulillaahi. فأقبل علي فأقبل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نرت أسقر قال خطبة ديسي حتى حتى انتهى انتهى. إلي هم ديمي غرخي يقوت خطبة جمعة ديسي دفي فأوتي أما غرخي يقوت يجو. Fa'utee jechuun ni dhufame bikursiyyin jechuun barcuma jee. فقعد عليه. Barcuma tokkoon ni dhufame yookaan kursiidhaan ni dhufame faqaada irra gattaa'e jee. وجعل Rasuulli irra gattaa'e waja'ala ni seene yu'allimuni na barsiisuudha seene mimmaa allama Allah waan Rabbiin isa barsiise irraa. ثم أتى Eeganaa ni deebi'e. Summa ataan summa rajaa jechuudha ni deebi'e. Khutbatahu jechuun khutbaa isaatti deebi'e boota. Khutbaa irraa godhu minbara isaa sanitti deebi'e faatamma jechuun ni guute. آخر Akhiraa jechuudha booda khutbaa sanii akkasi guute irraa bu'e jegaa rawaahu Muslimun. Innaa hanga hangasiitti boo khutbaa booda afadhullee hin jenneeni jedhaa namni kun gizeetti haajametti hirkachuu gaarii nama gizeetti haajametti hirkatuu gaarii laal. Akkuma haajaa inni jeetti gartee baranii kun nama akkanaati jennaan gurbaa amantiitti kenneetuma deebi'ee jiru. An Anasin. وأنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أكل طعاما nyaata hogguu nyaate jee. ليك Kan أصحابي arraabsa ni arraaba asaabi'u quba isaa sadeeniin nyaata duraanuu sadeen san ni arraaba. قال Daanuu وقال gartee quba arraabuun waan nyaatan hogguu arraaban kunis tawaaduu irraa takka jechuu yaa buleessu. Idaa warra kibrii qabuutu nyaata akkuma nyaata bishaan jala qabaa. Hayyee qaala. وقال Waqaala ni jezaa saqatat jechuun yoggaa lafa buute jee liqinsaan tokko keeysanii fayyumit jechuun haa oofuu jee. Naa isiirraa alagaa waan isa jibbisiisu haa oofuu jee. Yaakulaa isii sanaa nyaatu walaa yadaali shaytaani shaytaanaaf waan lafa bu'e hin dhiisinii. وأمر Amarani ajajee an tuslataa jechuun qoriin arraabamutti ajaje jee. القصعة Alqasaatu qoriin arraabamuudhatti ajaje jechuudha. Qaala ni jeba innakum isin laa tadruuna hin beektanii fi ayyi xaamikum barakaa nyaata keessan irraa bakka itti barakaan buutu hin beektanii. Kanaafuu waan hin beekneef jecha gaa waan qorii keessaallee nan bisinaa arraabaadhaa jee. رواه مسلم. Muslim odeesse jechuudha nyaata lafa bu'ees idaanuu laal. Hayyee hanga silaa huuba fuudhe hanga hin taane san irraa dhooyteetuma geessitaa je. Amma sun jechuun maali kunis? Hayyee kuni tawaaduu irraa akkamiin waan lafaa nami lafa coccorotaan siin jees hin sobin jegaamu. Akkamitti harka arraabaan har'a faashina taatee nyaattee yoo ni hoteela gurguddaa dhayitee nyaattee harka akkatti hoteela hin qabin irra nama hin jaamtu beeka nama xiqqoo nama gadhaantii godhe ilaala amma kufriin akkas goote. Amma har'a hin magaalaa yoo barbaadde magaalaa barbaannaan hoteela gurguddaa seenteetuma faantaa as kaa'attee bitaan maayita. Hogguusa magaalaa itti beeka. Magaalaa irraa aalama irra jirtuun bahan. Keenya kun taatuma afaan dhaabee wantachi ilaalee saboo namni akka bareedaa jee innis hoteeluma xiqqaa isa maddii jiru dhaqee asumaatti ilaale kunis. Akkam godhee faantaa as kaa'eetuma bituma kanaan itti hoo. Egaa boo hogguu nyaate xiqqoo ciikaa allaala akka nama shirkuutti nyaata kan eechaa dhaqa laal bakka san. Oloo harkisaa. Egaa boo kan eechaa dhaqa dhaqee jala qaba gaa boo akkama fuudhee bargaafa. Mee dila sanuu ni fixee. Egaa boo dila sanuu yoo hin quuftuu ta'uudha. Yoo hin quuftuu ta'uu dila sanuu kaasee keessaan har'aa. Deebi'ee hanga kan hogguu arraabuu dide maal jettanii nama dubbiitan. Nama tun dubbii gosa biraati bara matu kibrii jechuudha kibrii. Kanaaf gaa amantii tana gallaalaa nabiyyiin waan lafaa tole waan lafa bu'e irraa tolchaa nyaadhaa innaa kan lafa bu'e harka keetii irraa arraabuu inuu dhiisi jechuudha. Qorii tanaas irraa arraabuun hin quufne ani hin quufne ganti nuun jaaboo dhiise keessatti qo wani jentunis aadan ta'u. Gandatti himaniituma bargaa kitaabaa sunneessa ajaa'ib sunneesse malee quufnee jirraa isin fira laalinaa. Bakka taa'anii nyaatan san warri garii kana maayidoo jira gisee qorii arraaban akka aadaa uummata keenyaatti beeka. Qorii arraabnaan nama kanatti haftee akkuma sirraa beekan. Nama kanatti haftee jirti arraabuma qorii irraas beekanii beekte fuuldura himta laala. Laala aadumaa laa kitaabaatu kana jaa. Kitaaba sanii laala nama kitaaba sanii ittiin dalaguu deema malee waan nyaataa sirri naagee jirete dura himteeti qorii arraabda akkasitti. Hoo akkasitti himteef gaa namni keenyaas baree gaa hoggus. Daawaas goote sawaaba harkatte gaaboo an Abi Hurayrata. وعن أبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله نبيا ربي وان ارجن نبي تقول إلا رعى الغنم ريتي سيسيس ملي. قال أصحابه أصحابه أن تات اللي مو يا رجما ربي نعم فقال نعم. فقال نعم. إيه أن أمانو تيسي برجي أنفاني نو شلنجي ور مكة رتين دين. على قرار لأهل تيسي مكة. شلنجي تكن أولا متي ينغو يا خولي شلنجي تكتين أولا جيريس. رواه البخاري. Akkana jechuun maal jechuudhaan jalqaba isaa ifime jechuudha. Namni kana ifimuun aadaa tujjaara badaa wanni beektu yan taariika irra kuten dubban. Kan dur baggaana kophee miila miilaatiin deemee namni baranda tumaa ture. Kan akkasiiti baranda cafaqaa ture. Wayi fi maseeta. Asluma qabeenya qabnaa malee. Har'a gaaree abbaa bileenaati abbaa milee namni hundi akka jira deemee kajeellaa isaa safarii sala yaa'u qonqoon tun safarii qonqoo kun qiyaasan qabu sala yaa'u. Dur akkanaan tureen beeku. Akka jarri kun amma nala dhukkaaya kan. Kaana ol ari'ee gaxari'ee girgireessa gaafoo. Dur namni akka isa godhaa turee miree. Sarraatanyaa isaatis akkasuma godhan maaddeebee. Yoo gaafa duratti ati qabeenya isaa sababaa akkamitti as kaatee as geesse jedhanii lakkii boo durumaa waan tokko nuti wayyoomee hani qabnaa jechirraa eegala. Ana amma abbaa kiyya faarra haa fooyyeessuu malee baggaa tanaa kophee miila miilaatiin barandaa ture inni. Kophee miila miilaa kophee waan kaatu dhabee miilatti. Amma aslii tujjaaraa gaafatu hundi isaa ka waan dandamee hin jiru. Hi takka takka abbaa irraa qabeenya as dhaalee qabeenya bakkaan ga'e. Taarikuma tujjaaraatu isin hogguu yaatan dachii tana keessa sammuu inni isin kanneef nama haayisisu haayisisaa ganama kan. Nama haayisanii ilaaluu gaarii. Namni kun amma asliin qooqaan kam jennaan ka aslii isaa himu sana amma nabiyyiin laal silaa nabiyyii ta'ee re'ee tiksuu gaa dur himuu jechuun sanuu kuuliin godhe jee laal bakka inni itti wayin akka teenyallee tiksee jee tiiseetiin waafuu fudhadha jee gandarra. Lalmi bakka inni fi laal imma silaa kana didee jechuun silaa dubbitan hin himne. Namni akkasuma deebiin sana fincila. Edaa nama dura akkana ture jala yaa naajii asii waan biroo eegala jaa iccitti jaatan akkuma qabee ta'an sila. Nama jechuun edaanuu nama aslii jiru saniif himuu jechuun asumarraa fudhu gaaboo dubbii. Akkana gaaboo dubbiin inni waa sigaa amma sii galtoonni sii gali. Waan dur hin dhoysin sallallahu akka. alaihi wasallam Rabbiin naa qaala. ta'e akka Umar faa ta'e gaa Umar lafaa ka'ee gaafa kan gandooli qabee waltajjii kan takka hin yaamin. Tokko nafin haara Umarii si yaamaa jee walgahii lafa tana guutee hoguu gandi Umar irra waan biroo himuu deema yaan assalaamu alaikum jee bismillah rahmaan rahim jee Umar kana maal ta'uu beeytan jee lafaa ka'ee. Hoo dur isuma reelee deemu beeyna jeen. Haa deemaa walgahii xumurree jeen. Walgahiin xumuramte asin raawwattii jeen. Walgahiin raawwatamte jeen. Takkittuma tana ganda guutuu tanumaaf nu yaame hanga jaan takkatti. Maaliif jennaan bar Umar kana lubbuu waatti haasoyte har'a biyya inni bulchu heddummina. Dowlaa dila inni harkaa qabu. Bakka amma namni dowlaa takkarraa akka darajaa guddoo barbaadu jiraami. Inni takkana biyya tanaa tana meeqa bulcha Shaamiin aggaragalchi biyya Suuriyaa jan biyya Lubnaan maaree jan tana hunda achiin Madiinaa Makkaan Faarisiin Misraa tanaan mee laal ajaa biyya tana. Kana hunda harkaa qabaa miree kana achi taa'ee maal ta'uu beeytan jee har'a namni takkarraa beeku wallisu jira takka. Qalbii tanaatti qosa Umar edaate waa xaban taate tokko naan jee. Kana maafin hangara walgahii sanii maafin itti haajame deemaa jee hangas maafin itti haajame jee. Namni kanatti lubbuu saaxilaa deemuu gaarii. Kana gaaboo dubbiin sii galtu himnee deemnuti. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو دعيتم Hayyee akkana jedhaa lamma. Loo odoo yaamamee إلى ilaa. الركوع إلى ركوع Hoo kanan jiru gara ruku'aatti odoo yaameen hin jiru tapha isin. Maal jalabsiisan tolche? Yaa Qura'aan jigee. إلى كراع Hayyee gara mancee yookaan gara kodhaan isaa janiin sanitti odoo yaamamee hojii. Uziraa'in. Uziraa'in jechuun gara dhuundummeedhaatti waan kottee miila lamaarree keessaa sanii beekiga. لا جبت San edaa edooreerraa baasaniituma gaa isuma san gartee danfaan tokko shuruf keessanii maraqa godhanii qottuma san. Hayyee kottu har'a wadaa'ee tokko amnaayin yaamanii je kan foon wanni kutan takka hin jirre gaa. La'aababtu la'aajabtu jechuun silaanumaan owwaadha jee abboleessu. Wadaa jedhan fuulduratti hin dhagaye akka nama haniida nyaatu. Egaa yaamamnaan wanni abbaa itti nama yaammate. Hayyee hulbanni bishaan xaliilni wadaajuma gaaboo. Yaamina san numaan dhaqa jee gaa kan wanni kutatan hin jirre dhayinaa boosan. Karaa wadaa jan ayyaan madda gara foonii godhan jenne namtichi. Gaafa kaan kaan yaamee kaan yaamee ka foonii maddii godhee beeyte. Gandi gaa ka bakka shuuroo kanarra eessa dhaqaree. Wadaajuma bakka foonii san dhaqaa beeki xabiyaa jirtu ilma namaarraa. Akkasi qaallichi taa'ee dubbiin gaa walitti deemti. Akkasi waatti jeetuma wadaa jan ayyaan maduu gara foonii godheen akkasitti taate. Amma nabiyyuu waan san dhowuudhaaf maal godheere an kana yaame san laal odoo kottee tana keessa waa xiqqoo kutanii waa distii waa bilcheessanii sanuman na yaamanii maraqa xiqqoo jijjiiranii naam jeetuma wadaa san owwaadha jeen. Isaan hafuu jee bakka san waatu hin jirre jee. Akkana jechuun mee if qabiinsi karaa achi eessa jira gaabboleessu. Haya. ولو أهدي Odoo ergamee jemmaas ilayya gara kiyya. ذراع Ziraa'uun jechuun gartee gaa dhundhummeen takka odoo ergamee yookaan mancee yookaan gartee kodhaanni takka odoo ergamee jee laqabiltu silaanumaan fudhadha jee رواه gaafa. البخاري Baganaa ergite jeetumaan harka lamaa irraa fudhadha jakka tuffadheen dhiisu. Dawaan namni nama kenne laal qalamallee taatu. Hadii jajee oguu sii kenna. Kan bargaati sisan 500 faa bittee namaa kennuu dandeessu. Hadii jeetuma qalama xiqqaa tokko sii kenna akkanumatti. Laal mirqaanii irraa fudhachu gammachuun qeebaluu qabdu jechuudha harka lamaan. Maashaallah jettee. Nama san ammaa Sadiyyaan akkasumatti gammachuu feetiis. Abbaa sana ammaa akka ati jaalattu si goote kanuma qabdu san wannummaan xiqqoo inni sii godhatuun si gammachiifti malmaana. Atilleen gammaduu fedha ammaa abbaan sii kana sun. Akkuma laaltee kan inni waan kan ta'e akkuma laaltee irraa uste hoore hin toltu hedduu. Kanaaf ilaal irraa hin qeebalaa tan dubbii fooyyeen seen tanaas. Jabeessi gaa dubbii tana rawaahul Bukaarii. Namni kana hin qabne namaa wajjin jiraachuu hin danda'u gaa waan Anas radiyallahu anhu qaala. Qaala kaanat naaqatu rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam gaalli rasuula rabbii takka ni taate al-adbaa'u jechuun ta gurra jiraadhaa taate laa tusbaquu jechuun tan dabramne taate isiin sun Dukaa'uu gartee gaa tan dhiyaanne taate dabramu tan dhiyaanne taate isiin sun Araabiyyuun namticha Araabaa tokko ni dhufe. Araabiyyuun Araabichi ni dhufe. Alaa qu'uudin lahu qaalinkaa isaaf ta'e tokkorra dhufe. Hayyee gaala nabiyyiidhaa kana tokko duran kutoguu akkaan ari'aniis. Kana namticha Araabiina har'a gartee gaala fuudhee dhufe gaaboon rabbii kasaa kana. Fasabaqaa jechuun gartee rajjateetuma takkuma bira kuchiise jee obboleessoo kana biyyee kana bira ni dabarse jechuudha. Fashakka zaalika ni jabaate dubbiin suni alal muslimiina dura dabarsuun namtichaa suni jara muslimaa kana biyyee wajjin jiru kanarra ni jabaate jee. Hattaa arafahu hamma isa beekutti jechuudha. Nabiyyiin aara san hanga beekutti islaama hunda keessatti jaboo ummanni jijjiirameewu. Woo kun gartee egaa kun jaamaan eessaa fidee wanta nabiyyii takkaa duran kutan kuchiisa jiigaa woo namni akkamitti nabiyyii dura kutaa jechuu bara hanga nama aarse. Haye faqaala haqun alallaahi jee rasuulli beeke. Faqaala ni jee haqun jechuun raggaadha yookaan waajiba alallaahi rabbi irratti jee. Laa yartafi'a shee'uni ol fuudhamuu dhabuuni shee'u waa takkalleen. Min adduniyaa duniyaa tanarraa waa takkalleen ol fuudhamuu dhabuun jee. Ol fuudhamte hoo wani takka achi ol dhaynaan illaa wadaa'u yoo rabbiin isii gad deebise malee hin taane qaqqabu malee hin taane. Kanaafuu aaduma duniyaati duraan kiyya kana tokkolleen biran kutuu har'a ka bira kututti fiduun illaa wadaa'u jee yaa obboleessoo la gad deebise tun aadaa jirtu tana yoo fixuu danda'anii jee. Ol kaanaan wani ta gaduma deebiti jeen. Nami tokko ol ka'e jennaan kufuu sodaadhu gaati gizee takka wani takka ol ka'e jennaan. Gad si fidde laala amma gad si fiduu deemti gizee san. Hayyee kanaafuu gartee gaa hedduu ol fuudhamuu yaalii godhuu if dararuun sirriidhaa miti. Yoo ol kutan kunoo gad dhayti. Amma nabiyyiin waan kana maal ibseef? Aaraaba namtichi jarri wani loleef isa aaraabi. Aaraabii jechuun akka keenyatti imma nama jaamaa jedhaniin kan. Baadii hundaan rabbi fitanaa mataan garuu galche akka namni kun jiru kan. Haaya warra waan galiniif jechu. Akkasi fudhatan gurbaa kana. Haa nabiyyiin maal godhe ree jechuu tokkoon fayyise. Amma tiyya tun carraan sii akka gaarii ol ka'ee ture jeen duraan. Har'a immoo cabsee jira jeen gurbaan. Dubbii siidhaa san gad kuttee ha gurbaa kutee jeen. Akka kana ammaa xabima rabbiin godhu jeen ol ka'anii gad deebi'uu homa jiraati. Takka aarri isin keessa hin dhufin jee ganda fayyisee jechu. Rawaahul Bukaarii. Amma hadiisa irraa wanni arkanne yaa obboleessa umma hadiisa kanarra. Hayyee gartee gaa bayaanu awaanu duniyaa alallaahi edaanuu xiqqeenya duniyaadha rabbi irratti watarkul mubaahaati wal mufaakara namni dhaadannaa dhiisu bayyansuudharraa arkanne jegizuu hundaa'u dhaadannaa tana ifirraa dhiisu walassi ala tawaadu'i tawaadu'arra wal kaasu huccuu boonaa ifirraa baasu. Huccuu gartee if gaqqabuudha ifi kaawu jaboo qalbii fi tana namni qalbi kaanii beega zaata gubbaa kanaami tawaaduu kana qalbitti if kaanii deemuu gaarii je haayee tawaaduu ni beeki gaa tawaaduu jedhanii waan shari'aan hin kaartufa bira taa'uun ammaa tawaaduu miti tawaaduu qabnaa namatti hin dubbannu taa'uun ammaa eebi hogguu munkarri dhufe nabiyyiin namni kasaa jijjiiramu hin jiru je takka nusne munkara irratti beeka tawaaduu hogguu jennu azillatin alal muuminiina Aizzatin alkaafiriinaan hogguu dubbiin dalagamtu azillaa aizzaa jira gaaboo gisee san jijjaba hoggus akkasi balee tawaaduu nama tokkootu baaba tawaaduu kan himinaa jee shahii tokko tokko sheeka tokko akkuma wajjin dhufne wajjin haasofne nama biyya teenyaa kana fa'aa jee tawaaduu itti himuun sirrii miti jee duraanuu gakkutee jira lafa keessa gakkuta jedhan duraanuu gakkutee jira akkuma itti irraa galuuf gaarii jedhan kan bakka tanatti hin himne duraanuu gabbuu see kute jee akkuma kutee dhawame jira lafa keessa. Akkasii kitiis hin ta'u qaayidaa itti himanii jira addaan baasuuf hin gaarii jechuudha. Allahu subhaanahu wa ta'ala aalam.